Akam, bagi negara negara baru sekarang nanti negara nufti, ara compound proposition ini oleh ujian lala. Is a proposition formed from two or more propositions by logical connectives. Kan aja cun proposition in toko, yogu proposition ini wala maaf lama oleh ra logical connective ini rasanya ni sana kisah kan tifa ya dah udah angkop pifamu. Compound proposition jenah ini yogi semua compound statement jenih wamus dan dengan. Amaga isang kana kesati ama fakenyaf if there is compa proposition you want to ko to ko kana ka p q r and so on yo jratani fi me fakenyaf compound proposition to ko p and q want to proposition in jranan ni kuni conjunction ida garu compound proposition jani wa mudendenya ni akuma kana mu p and q implies r kan jenu kuni compound proposition idan as kesat tega gav compound proposition ni ko pesinu antoni berbaisan to kata ko juru fakenya fama brackets ini roli mata sanik abun p and q bracket igone implies r ni fi p and q implies r kan jedu kullamani wal kitamti yomiyu addadadan yero to kota ku duwa wal kitat mali distribution in yero juru sabmo yero tan barana ante da rakon qabu kanafiyu bracket in roli mata sani qabu ante da akan ram fannin bakasan jiran jechu das jiramo as jirasa jechu da kanafiyu lo magale compound proposition jechu ni proposition iwan lama olidra gafa umamu logical connective in adda ke sejrata ni gafa umamu chuda kana ka ko ende konje implication ni kana ka ba implication ifa yo jrata da fi compound proposition it form it a itinje na je chuda amma me fakinya toko barre ifani ra wonne compound proposition ni madalo le je lalla okay fakinya takana wali wajenin hailalu f p q r and s are propositions and they have true false and false trust values then find the trust value of the following integer respectively trust values respectively kanje chuni amaga p da fi trust value kenya true da q da fi true da r s nemo false false iota ani fi trust value arman gadi barbana chure p and q true and true is true p and r p is true r is false true and false ini mo false ida kanaf kan false de chuda sirati p or q implies r ama jalqaba sabraketi qabu kana hojenna jechuda kanafiyu p or q ojenna p or q ni pin tiruda q ni mo tiruda kanaf true or true ni yomiju malo dajenne tiruda and implies r is false true implies false ni mo akaje baraneti false fidan kanaf de bin sa kanamo trust value sa false dajechuda diratimo p or in bracket q implies r kanaf jalqaba kanojinu sa bracket yesajru q is what q ni true dajenne r ni mo false dajenne kanaf yu true implies false ni mo false da asimo p ni mo malo da true dan true or false ni mo true da jechudan kanaf yu amma sababa bracket in sani bakaddadate da fi proposition in one compound proposition in kullamani debin sani yoki staras value sani gara gara fedani jechudan p or q implies r ni bracket illa fin jiru murte sada kan sajal qaba p or q wajna p or q true it is true implies false if da and kan ratmo sa bracket in jele kesa jiru jal qaba kan implication yojna q implies r ni false da true implies false da wante da fi p ni mo true da true or false ni mo true da wante fedda fida chuda kambra is a error jru mo hailalun q and r by implication q or s da kanaf jalqa bracket yo jinnane q is true r is false kanaf yu true and false ni mo false da
false by implication jenne q or s q un true da s ni mo malo dani false da true or false ni mo yomiyu true da amma by implication igiddo jira ante fi by implication ratti false by implication t true yo te da fi by implication ratti trust value different ti da yo te da kan isaan qaban trust value isaan deebiin isaa kan inni fidu false da yo wal fakkaate qofa dhugaata wanti da kanaaf kan kana false da jechuudha isa if irra targamu immoo haa hojjennu p or q p or q ni true or true it is true and r or s r is false s is false lachu false da wanti da it is false true and false ni immoo false da kanaaf kan kana immoo false da jechuudha akkasittiin trust value garaa garaa kan compound statement isinis itti daddabaltanii hojjettanii barbaaduu dandeessu jechuudha amma garuu mee barreeffama tokko yookiis gaaffii tokkotti dabale raawwanne akkaataa itti biraakeetii malee hojjennu haa ilaallun fakkeenyaaf p and q implies negation of r and yookiis or gonu or s yoo jenneedhaa fi yeroo tokko tokko kitaabni keenya biraakeetii malee nuuf kennuu danda'aniin gaafa gaaffii akkasii nuu dhufu nuyi waan tokko yaaduu qabna jalqaba irratti yoo akka carraa jiraate biraakeet keessa warra jiran hojjenna lammaffaa irratti immoo ende orii warra kana lamaan from left to right gara bitaadhaa gara mirgaatti isaaniin hojjenna ittaansinee immoo implication ende by implication hojjennaaniin isaanis bitaadhaa gara mirgaatti jechuudha kana malee garuu negeeshiniin jira negeeshiniin immoo lafa ni jiraate hundumaatti iyyuu gaafuma hojjechaa jirru sanatu bitaadhaa gara mirgaatti hojjennaa jechuudha kana jechuun amma fakkeenyaaf negeeshin of p and q jira yoo ta'edhaa fi waa'ee dhuma endeetiif ooriyyuu durayyuu kan nuyi hojjennu immoo negeeshiniidha jechuudha yoo garuu biraakeetiidhaan jira yoo ta'edhaaf jalqaba isa biraakeetii hojjennaaniin amma garuu negeeshin of p and q dha yoo ta'eef jalqaba negeeshin of p murteessinee isa booddee endeetti dabarra jechuudha istiraateejii keenya tokko tokkoon tokkoffaa irratti biraakeetii keessa warra jiran kaana biraakeetii keessaa immoo negeeshinii yoo jiraate negeeshinii wal qabsiistuuti waan ta'eef akkasiin kennee negeeshinii hojjennaa warra wal qabsiistuu keessaa immoo lammaffaa irratti waanti nuyi hojjennu endeedhaa fi oorii bitaa gara mirgaatti taansinee implikeeshinii baay'ee implikeeshinii bitaa gara mirgaatti hojjennaa jechuudha istiraateejii kana deemna kanaaf iyyuu amma gaa kan isa kanaa haa murteessinuun. Amma bitaa gara mirgaatti gaafa deemnuudhaa fi kan nuyi arginu negeeshiniin jiraa arriin jiraa essiin jiraa kanaaf iyyuu p and q jalqaba hojjennaa isa booddee implies jennee biraakeetii akkasitti godhannaa jechuudha amma gaa tilmaama keenyadha kun kana malee biraakeetii salphaan immoo as jira dhokate waan ta'eedhaaf istiraateejikaalii kan nuyi deemnu biraakeetii keessaa jalqaba negeeshin of r'tti hojjetama kanaaf p is true and q is true implies negeeshin of r is what negeeshin of r'in gubbaatti falsidha jenneerra kanaaf iyyuu true or false dhaaniin kanaaf true and true is true implies true or false dhiifama kun fidha true or false immoo true fidha kanaaf iyyuu true implication true immoo deebiin inni nuuf kennu true dhaaniin kanaaf iyyuu istiraateejiyaan amma fakkeenya kanarratti isinii tarreesse kana fayyadamtanii akka hojjettanii bitaa gara mirgaatti jalqaba irratti biraakeetii hojjennaa taansinee negeeshinii yoo jiraate negeeshinii hojjennanni garuu wal qabsiistuu miti waan ta'eedhaaf inni irraanfatina gaafan kana jedhu fakkeenyaaf negeeshin of p and q jira yoo ta'e garuu jalqaba ooriisa biraakeetii keessaa hojjenna malee ala baanii negeeshiniidhaan kaanuuniin taansinee negeeshinii yoo sirreessinii raawwannu oorii endeedhaaf hojjenna bitaadhaa gara mirgaatti dhumarratti implikeeshinii endee baay'ee implikeeshiniidhaaf bitaa gara mirgaatti hojjenna jechuudha thank you.